akam jirtu hordoftoota keenya ani hojjetaa misooma tamaam amaan jedhama bakkee iddoon itti argamnu godina shawaaba aanaa adama ganda waaqee miyaaxiyyoo kaayyoon nuti har'a asitti wal geenyeef handaaqoo lukkuu biratti bu'aa isaanii tiniin akka laaltan qonnaan bula adda duree biratti asitti walitti qabamneerra lukkuun madda galii carraa hojii uumuu madda nyaataatiif kan ooltudha kan waan wal qabatee qonnaan bulaa keenya biratti bu'aa lukkuu fi kunuunsa lukkuu isin agarsiisuuf waan qabnuuf akka gamanumaan nu hordoftan kabajaan isin gaafanna. Akkam jirtu? Nagaa nagaa akkam fayyaadha akkam nagaadha akkam jirtu tamaa akkam nagaadha akkam jirtu nagaadha tamaam amaaniin jedhama hojjetaa misooma waaqeeti isin hoogama ol baruutti tol deemne isin inni jedhamtan. Tole kaa akkuma beekamu ani maqaan koo malkaa badhaadhaan jedhama jiraataa ganda waaqee miyaaxiyyooti hojii nan irratti bobba'eetu jiru. Hojii horsiisa lukkuuti. Tole kaa obbo Malka gamanumaan gara handaaqoo seenitiniin waan jiru ilaalla. Jalqaba irraa ka'uu qaba. Isa kanaaf kun keemikaala. Keemikaala kana immoo kotteedhaan hojii irra hin dhaabbanne yookaan hojii cuuphanne gara lukkuu darbuun waan hin danda'amne isa kanarra nu dhaabbadha. Namoonni martuu fotos kan fayyadamanii seenammoo? Kanuma oduun tuqanne seenuu hin danda'amu kara horsiisa lukkuutitti. Maarree hordoftoota keenya kuni qonnaan bulaa kanarraa waa'ee iddoo argitan jedhee yaadaa kuni footpaasii jedhama. Footpaasii jechuun mootu kunuunsa handaaquuf godhamu isa jalqaba ilbiisota miila keenyaan qabannee seenuu dandeenyu kamiyyuu ka asirratti ofirraa. Egaa as geenye ammas keemikaaliin iddoo kana jira. Hafteen wanni nu wajjin achi adda bire asitti akka nurraa hafuuf immoo ammas keemikaala kana fayyadamuudhaaf si'a lammaffaa asitti qopheeffannee amma gara. Horsiisa lukkuutitti seenaa jirra waan ta'eef isa kana ammas nu fayyadama. Obbo Malka alaas malee ka keessaas qabdu jechuudha? Hin qabne. Faayidaan isa kanaa maaliif barbaachisa? Faayidaan isa kanaa ilbiisonni yookaan dhibeen luka keenyarratti achirratti tarii akka tasaawoo luka kottee keenyarratti kan hafu ta'e asitti immoo qulqulleeffannee gara horsiisa lukkuu kanaa seenuu barbaadne. Baay'ee gaariidha obbo Malkaa maaliif kuni baay'ee barbaachisaadha sababiin ilbiisonni gidduu kana qilleensaan darbanillee achirra darban yoo dhufan as biratti akka isaan hundaanii gamanumaan gara mana lukkuu keenyatti seenee waan itti nuusu nu barbaachisnaa jechuudha. Ani qabullaa firaa galaanaan gaman jira. Isin gama horsiisa lukkuu kanatti garan irraa kaatanii gamanatti ce'uu dandeettanii akkamitti sadarkaa kanarra ga'uu dandeettaniifin hubannoo akkamiitiin kunuunsa kana gochuu barbaadan isiniin jechuu barbaada. Egaa akkuma beekamu amma gara horsiisa lukkuu kanaa kan dhufu karaa sadarkaa gandaatiin deeggarsa argachuudhaan yookaan immoo baruumsa akka barannu argachuudhaan hubannaa horsiisa lukkuu kana waan argamneef gamanatti galuu dandeenye. Maarree obbo Malkaa baay'ee bareeda baay'ee namatti tola mee kunuunsi isaa maaliif barbaachise? Bu'aa silaa argachuudhaaf mallu isa nu qabsiisa waan ta'eef hoo kunuunsa godhuu baanne isa kana dhabne hoo kunuunsa kana haala gaariidhaan abbaa godhuuf immoo bu'aa argannu san akka argannu nu taasisa. Kun sababiin inni akkana barbaachiseef nyaata gaa'een argatanii ilbiisota adda addaatiin raamootu akka hin saaxilamne isaan taasisa. Fayyummaa isaaniitiif illee baay'ee barbaachisaa jechaadha. Tokko immoo barreeffamni nuti kunuunsa kana goonuuf immoo bu'aa barbaadamu tokko argachuuf. Faayidaa lukkuurraa argachuu mallu sanillee akka argannu nu taasisaa jechaadha. Garuu kunuunsi kun hanqina qaba taanaan jechaadha. Allaattiidhaaf, ilbiisotaaf, dhukkuba adda addaatiif saaxilamaa jechaadha. Fakkeenya namoota mala aadaatiin hordofan hangi isaan argataniif, hangi isaan lukkuurraa argataniif, hangi isaan lukkuu fayyadaman kanaan garaagarummaa baay'ee kan qabu fooyyee ta'ee kanatti as dhufuu keessanii baay'ee natti tola. Mee isin gamanumaan obbo Malkaa kunuunsa maaliifaa gochuu fi dandeechamne? Karaa kanaan dhugaa ta'e jalqaba irratti kan itti yaadame kunuunsa isaa godhuudhaaf kunuunsi ishii barbaachisu jalqaba mana jireenya ishiitti ishii barbaachisa. Manni ishii dhiitti keessatti hortu ishii barbaachisa. Isa lammaffaa irratti manuma kanarratti waan hojjetamu karaa ishiin ittiin qilleessa gahaa argattuun akka barbaachisu kun akkuma amma gara mul'atu kana. Inni lammaffaa irratti immoo nyaata madaalawaa ta'ee dhiyeechuu fi bishaan qulqulluu akka dhiyaatu taasifachuu. Sanumaan alatti immoo ammas kunuunsi ishii barbaachisu talaallii
يرو يرو لما شيء برباش سوسانا ويو أرجعته أو مش برباش مزبرة جودهم تلالين إذا نقدر تنكون خراؤك سفيات إن كان كنا متوسطات لو كان أكل سلمة أجر تكنا تلالين كسر مفاكين نمونزا بكم جدتي وانتف أما أجر تكنا خراؤك سفيات مرسا لما فرج الله سكرنا رجلا ما يرو ما كر Kunusi lukuraf berbaicis marfa gujenne lukuraf tokofa nyat berbaicis aichat nyat kana kesa nyat kami berbaicis lukuyo jerame nyat madallawa berbaicis aichat nyat madallawa kanjeraman kanina ka carbohydrate kanina ka protein kanina ka albuda kanina ka bishani kanina ka choma zaita kanin berbaicis aichat lena kumna masan kunusi wantashi lamma faratimot bishan بشان كان بشان نمنس أكون بشان كل كلو بربار وسان لكلهم بشان كل كلو بربار ديتش بشان كل كلو كان ميشا كل كلو تي كنا ما في كذي كان كله شيء تقول أميتي نجيش كله شيء في يوم ما سيتيس بشان كان كيس ستي لكو تكمو ديفيس مال تو كنا ما في كونو سوي ثلالي كنا ما في جات ثلالي كان بيفا كمين كنا ما هو جنتا ده يو لكو شو تيجي فوني سينغاش تان كان كيس ستي ويا جل كبا تكو فبلما فكوت نام بولا ده Hangi si tigo da mu ke kori cici tigo da mu sani ti himamet enam bulan ke nubuya jel kawat nubuya lama tak kalat ti bishani ti nyata bishano ling je jeda mu jera kori cika ken nyamu jera kalat ti bishano ling kaken nyamu kana euro ken nyamu buya sente buya jel lama ti ti ken nyamu ti je char buya sente gaf buya torbani kalat ti lin meti nu akar mandua tisnis argitan sani ti ing ken nyamu ti je char sadap farat lukun tu jajawat tu si kabeto ke kori cia malle bi sadap farat lin meren Torbe sadi jatuh, buaya di dalam itu komboda, orang cekai nama itu jerai cah. Kan sanam boda, lukun tu, kayu manis ini serakah kanati, egama raja cah, orang kanati kini ni. Dewalatan, am lukun tu gak apa bija jawatan ini bulatan, malato berar gisi sah, malato ni sana berar gisi sah. Wolnya tu tu tu, eh wolkor wolcor tu tu. Sano mal akan itu ada wasu dan dengnya, kajaru, kara ogesat leni saya demne, brooding mesha, di bekeri jeram tu jerai cah. Di bekerin kul, mesha anda ko funyan kafe, akai sini olin cini ne, akai sini olin cecerle, akai sini olin min aje cefor sahaja. Orang dan dia tu, orang ni kon urdu fi mata sah berbat. Yakin ulagale mana lu kutok jar si suraf, ulagale akami berbat. Mana kon lu college rancana, bayi insani murtesa, bayi insani kena abatnya mana kana, mana lu kuda kena yo bu jaru abugai toko pomlo, toko dari insani murtesa dah. Lama balik ni sama tu esok dah. Pakainya, hari ni sah, menteri sedia menteri sedih folaka. Yo teh, balik ni sah kata buku pun menteri abang ni kan itu kan lama fa. Foda fi balbala, akata itu ifek itu gelcu. Akata isi ni ifek terkait serat abang ni kan ijar ruta. Kalau, jebala tak lama tu sah orang kita cuba. Kesi sah di fumukanan. Galaba kimi thalam upami micame jere kakeisi sa afami thau kabacha devala ta motu manni kun ugu jaramu mane gidan butu chufame sontane ugu jaru maskoti dan fodda dan ka tay fodda ni sa kun ka shabo dan dan gefame fi shubo isa kanan de motu galgala ka korri senet shara dan tu fitne bifakanan bifaka e hamaya tay kanan tay tikun insin thau kabai jarum si sa kun ije chat Asma wal kabate, mesyang kena kufamet. Gara kesat itu osan wide dua gara. Kenapa?
kara edu kana ni wajin biftani to lalu isla susu indadeyo jalkamni ra jalkamni sakana inu galabata fi yedama isakani mana kese fevne afnen boda kemikal kambar bachi ku kemikal ifer itibivlen boda sakana to koppa inu kone oistu jedama akatun korne kan koppao duku kenya hagasa da konne o bayina kabata da konne kan kenyufta akasal korre zan nargane nikuli ne lamma fa ifa kamna ifa garra da banne ifa kana lu cucu jal kaba galo ifa wan barbatsu ifa kana ina lu cucu ngalcine dura sana bode ifa isamir kana fanne bode cucu kenya tgalcine gaba tgalcine mo cucu kenya o as odutlamne yesa odutlamne bidala kesat fayan gadi yene aske ke tumdan da ajja gaba ke sekre yata lejan yana tige chi bishan tige chi ko pa kana unter de sere fanne boda milan ke dina o kan yata ke dina yata ba ke bishan mo ku ku ke dina fayan zani fa kama fa kana ne gabe cha da mare tunle brooding je dama brooding in kuni moto faida misa aka lukun tum ho ati kuda tokyo kun ho ahmad chi to aka lukku da fati barbaci sani ti de chat sani barbaci ta cha gaba mati torbe sani sadin ko kodame ti brooding in kun ka kabo e chat to ko fa marsa durati prati ti kana no ifa chat bitan kana ti kana ni ga fi sin torbe to ko gute te boda motu ti ka san radi ko babala chat de ma ga torbe sadi sin gute te motu gutu gutu brooding in kun jala ta e tini mana kana ke chugutu de mu dande chechar inni kun motu obastu bishani thi obastu bishani kun stepi mata isa qaba amma afgaru chuki da wan test tikka kana fayadam na chechar ga fi chan jejeba tani de mano gudda jechat ni de na chechar e chan se demo kun nya chi su da chechar nya chi su kun 3 da ka zo tai kun 3 kun ni sabab ni sa chuki da chuki no korten dande chi sabab ate kana rat gochu dande ne jechar e chan se suni ifni sinargi tan suni ifni lukudas ko akana barbada cha aka korri kilen sene korri shino ngone hati so inno istianta f aka asni tajajila cha ifni kun sababin in naga najira tume fayya najira tume faidan kanara nu tiyarganu toko maddagali lamma tacarra hoji umu sadaffa motu nyataf kille argan namati meteni ke satu takufan ijon kan argan mati ke nesan omisha fo mistu ma kabiyat tikab gama foni ti fi gama beile da tin lukuti mi tikamnu double ratis ba e faida gudda qaba gali adadda mana ke satti tin arga chudaf carra hoji mati ke san gutu din astatani ujechun kunu carra hoji mati ke sani untani fi jecha kunu faida ijoda me isinya ka ke saniti wang gari to simbrato jerame mutanno gari o jettani amni sinis jaba da sininge na me isin ma akka ke saniti onnam bla brotif erga mal je duda te luku kana ursi sun lama iye chefe dure chamber bachisu kamiyu la faqabu yura qote bula kamiyu kute la fatikarratte ursi sa luku kana ursi se bu agari fi itinjiratu kamiyu argachu kan dandawta inni lama fa erga dandabarsu jiratan qote bulata e kamiyu luku kana horsise hoji timberachu kan dandawu ta usata nibsa inni lama fa sala nibsu dubartin ir kamiyu hoji kana ratirmachu kan danda ta usada an kana nibsu mar bobal ka saati ro era no kene kane akana no jino na chuke sanit no jigi bando kana no kendo ke sanit pa e garato mada ba e sinka wanna ba e sinka jalanna mare nagati sinjenna jawada nimle ba e sinjalanna ya gari racconta mi de male via va un sandina rapido manaka tu no manno fa va